كأنه متاو ها من اللي ترى كأنه متاو ها ايه من اللي نبر من اللي ترى بر فوت تكلم من ايه من اللي نبر دولار بر فوت تكلم ايوه ايوه مش مرسل لك انت قاعد فوتنا متى እችን ከላይ አድርገው ሌላው 5 ብር አድርገው ዝርዝር ስትሉ ይሄንን ነው የሚሰጧቸው በሞተር ይልካሉ ራሳቸው የሚያታልሉ እንዲህ ያደረጉ እኛ አሁን አንዴ ተበልተን አረባክ ይሄንን ይበለው ነው አዎ ይሄንን ነው አዎ ገብቶኛል እኮ ይሄንን ባለጌ በጣም እና አንዴ ተበልተን ነው እኛ ስንት ጊዜ ሰርታል ጭራሽ አራቀ ብለ ገብቶ ነው አይ በጣም ሰራለ ሰቶሽ ተናገር ሌላ ነገር ይከተላል ተናገር jirtu kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya akkam jirtanii annagaa kootii galata waaqayyo egaa akkuma argitan viidiyoo kana argeetuma bira hin darbu jedheetan jechuudha warroonni mana kana barataatan jalqaba akkuma dhuftanii subscribe like gochuu hin dagatinaa isiniin jecha warroonni immoo jiraattanii tanaan duras nu jajjabeessaa turtan ulfaadhaa isiniin jechuun jaaladha egaa har'a viidiyoo kana argee waan baay'ee nagaddisiise tokko arge jechuudha fi akkasuma namoonni keenya hedduun kan ittiin gowwoomfamaa jiran jechuudha egaa sharafaa qabaa gurraachaa jechuudha karaa kanaan ergu akkasumas immoo motoraanis fidanii zarazzari jedhamanii namatti kennanii gidduun keessi birri 500 fakkaata jechuudha naga 10,000 haga 20,000 haala saniin akkasitti nyaatamaa jiru jechuudha gara lamaaniin 100 godhee gidduun keessi immoo 5 jechuudha 5 godheeti jechuudha kan inni zarazzaru birri namarraa fudhatu sun immoo doolaara jechuudha maal kana qofare waa baay'ee jira biyya keenya keessatti egaa namni wal guddisuu malee wal guddisuu hin yaadu jechuudha walirratti hojjechuu walirratti nyaachuu barbaada egaa keessattuu nuyi jechuudha warroonni biyya ormaati galle kuni tarii maallaqa sharafsiifachuu barbaadna ta'a taariiti immoo maallaqichi kuni jechuudha 5 fi 10 fi birrin 100 fi birri 5 wal fakkaatti jechuudha birrin Itoophiyaa egaa mudannoo nama mudate tokko jechuudha sumarraan isinii qooduun barbaada guyyaa tokko akkuma carraa suuqii dhaqee taananii waan birri 100 fi wahii maal akkam bite mooji waa bitee waasan irraafadhe garuuti birrichaan dogoggorisan irraafachuu hin dandeenye 5 fi 100 wal fakkaatti birri 5 kana 100 se'een itti kenne jechuudha እና birri 5 naa kennite bargaafannaan jedhan birri 5 umas itti kenne birri 100 itti kenne jedhaan jechuudha abbicha suuqitiini ay birri 5 kennite naan jedhee 5 sannaa deebise yoo laalu yooni dibbicha laalu jechuudha boorsaa kiyya keessan jira 5 edaa jiruun itti kenne jechuudha ani kanatu nam mudate osoo hin qalbeeffatinis waa hedduutu nama jala wal fakkaata jechuudha birriin 10 birrii 100 durii fakkaate jechuudha amma immoo 100 immoo birri 5 fakkaatee dhufe inni kun baay'eetti nama dogoggorsiisa egaa yoo argitanii jiraattan ta'ellee jechuudha maallaqni foorjidiin illee hedduu hojjetamaa ture akkasuma namoonni itti tajaajilamanii jiru osoo hin beekin jechuudha nutis akkas ta'uu dandeenya kanarraa kanaaf immoo doolaarri kun jechuudha amma fakkeenya fuurroota biyya ormaatii fidee harkatti minizzaranna harkatti sharafanna jedhanii warroota osoo hin ergin galan yookaan immoo kan ergan isaa ta'u mudannoo akkanaati kan mudatu nuyi takko nyaatamne jirra kuwwan kanafanii akka hin nyaatamne jedhanii jechuudha gorsa isaan nuuf kennanii argitanii jirtu jechuudha akkasumas immoo of eeggannoo akka taasisnu viidiyoo kana laallee jechuudha
akka hin gowwoomsamne sirriitti ilaaluu qabna jechuudha. Maallaqni gaafa nuuf kennamu yoo baankiidhaan hin ta'iniin ala harka namaatiin gaafa maallaqni isinii kennamu seeraan maallaqichi kun sirriidha moo sirrii miti, foorjidiidha moo foorjidii miti jennee akka adda baafannu jechuudha. Zim jenneetuma namarraa fuunee qajeeluu hin qabnu. Anaaf garuu barnoota guddaa naaf ta'e jechuudha. Ani yeroo baay'ee yeroo suuqii dhaqee deebii gaafa fudhadhu mareetuma fudhadhee deema jechuudha. Cittuu taatee birrii sun hanquu taatee waan lakkaa'uu qabu. Abbichiyyuu lakkaa'inatti kennee jedhee tanan fudhadhee deema jechuudha. Egaa waan akkanaa kunis hin jira. Kanarraa akka of eeggannii isiniin jedha. Anaaf barnoota guddaa naa ta'e maallaqicha sirra deddeebi'ee ilaalu malee hin fudhadhu. Akkasumas immoo lakkaawwadhu malee hin fudhadhu jechuudha. Lakkaawwachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Maallaqa isaa namni namaaf kennuu miti, san namni hidhee namatti kennuu miti. Maallaqa yeroo mana baankii dhaqnee fudhannee manni baankii lakkaa'een nu kenna jechuudha. Immoo irra deebi'anii lakkaa'anii namaaf kennu. Isinis immoo nus immoo lakkaawwachuu qabna jechuudha. Achi keessattuyyuu namoonni lakkaawwatan hedduudha jechuudha. Maaliif dogongorama waan ta'eef tariitii maallaqni keenya hir'achuu danda'a waan ta'eef sababa saniif irra deebi'anii namoonni lakkaawwatan jiru jechuudha baankii keessattis. Nus immoo of eeggannoo guddaa godhachuu qabna jechuudha. Keessattuu warroonni magaalaa jirtan Rabbi kanarraa isin haa baraaru isiniin jedha. Walumaa galatti kuni dhugaa dubbachuu fi hattuu cimaadha jechuudha. Haala kanaan doolaara hatuu jechuun waan baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Egaa doolaara jechuun waan xiqqaa miti. Isaan birrii doolaara kanneen hatu waan xiqqaa miti jechuudha. Waan xiqqaallee nama hin kasaarsan jechuudha. Kasaaraa guddaa nama kasaarsu. Kanaaf kasaaraa kanarraa Waaqayyo nu haa eegu jechuudha malee wanti jedhamu tokkollee hin jiru. Haala kanaan jechuudha namni biyya keenya kan nama nyaatu, kan nama hatu baay'eedha jechuudha. Haala kan birootinis baay'ee jira. Garuu of eeggannoo guddaa godhachuun baay'ee nama barbaachisa jechuudha. Biyyattiin keenya kana jechuudha. Egaa akkuma argitan isiniin jechuun jaaladha. Kanumaa wanti ani har'a qabadhee isinii dhufe. Viidiyoo kana namoonni hedduun keessan kaa'aa TikTok irratti arguu dandeessu. Waan isin barsiise tokkos qabaachuu danda'a. Tarii ilaalaniitis waan tokko gaafa ilaalan barumsa namaaf ta'a. Erga ilaaltaniin booda akka warraa hubattan akka of eeggannoo gochuun nurra jiru hundumaa akka hubattan abdiin qaba jechuudha. Horaa bulaa haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti.